Haalli biyya lafaa yaadaan sisaa ta'e yaadoon bitaa mirgaa namaatu. Doomni jalqabni koo namaaf galuu dide yoo wal xaxaa ta'e mul'atayyoo. Yaada waa'ee koof takkaatanii jedhu karaa ittiin beekamne daandii baasee. Siinatiin gowwooman wanta gatii hin qabneef maaltu jireenya koo kana damaasee. Naafi Yesuus koo iddoo boqonnaa koo gaariidha. Iddoo boqonnaa koo gaariidha. Iddoo boqonnaa kooti. Naafi Yesuus koo iddoo boqonnaa koo gaariidha. Iddoo boqonnaa koo gaariidha. Iddoo boqonnaa kooti. Iddoo boqonnaa koo gaariidha. Iddoo boqonnaa koo gaariidha. Yesuus iddoo boqonnaa kooti. Qabeenya gurguddaa takka tilmaamni isaa dura abbootii keenyaan hin beekamne. Aanonni isaa keessaan qabamee guddaa kan hanga yoonaatti naaf hin taane. Ituun gooftaa qabu mi'a guddaa akkasii baadhee wanta tilmaamaaf hin badaa. Naaf hin galuu malee innoo waa'ee kootiif kan na barbaachisu taa'ee yaada. Kanaafuu Yesuus anaaf qabeenya koo gaariidha. Anaaf qabeenya koo gaariidha. Anaaf qabeenya kooti. Kanaafuu Yesuus anaaf qabeenya koo gaariidha. Anaaf qabeenya koo gaariidha. Anaaf qabeenya kooti. Anaaf qabeenya koo gaariidha. Anaaf qabeenya koo gaariidha. Anaaf qabeenya kooti. Anaaf qabeenya koo gaariidha. Anaaf qabeenya koo gaariidha. Yesuus anaaf qabeenya kooti. Soorama gurguddaa eebba qajeelota mana kootti fidam yeroo eegee. Naaf obsa garaan koo wanta fuula kootiin achas dhufaa jiru kana beekee. Maal ta'ee seexanni kan halkaniif guyyaa qawwaa koo lakkaa'ee na doorsisu. Ennoo wanta gaarii waa'ee kootiif yaade keessaa tokkollee namatti hin hir'isne. Bineensi bosona keessa jiraatu yoo harkasaa keessaa soorramaa. Attamitti haalaan keessa jiraadhu kun immoo isaaf dadhabama. Gooftaa qaba atanii mana ba'anii waan tokko yoo hin dadhabamu. Anis ija kootiin arguufaan jiraam gaaf tokko eessa nagaamu. Bineensi bosona keessa jiraatu yoo harkasaa keessaa soorramaa. Attamitti haalaan keessa jiraadhu kun immoo isaaf dadhabama. Gooftaa qaba atanii mana ba'anii waan tokko yoo hin dadhabamu. Anis ija kootiin arguufaan jiraam gaaf tokko eessa nagaamu. Maal ta'an jalloon maaliif haraa fuula koo tuulanii achi baqatu. Seelaan seexanni nama gooftaan raatti sobaarraa jedhee janjabaatu. Kunis gaariidha jecha afaan gooftaa keessaa bahetu achi as dhufuufi. Dukkanni darbee yaaddoo koo hundasaa raawwadhee na bari'uufi. Na bari'uufi laftumaan koo margee. Na bari'uufi kakuu koo ijaan argee. Na bari'uufi yaaddoo koo xumuree. Na bari'uufi qorama koo fite.
Nabari hofi laftonan ko marge Nabari hofi ko janarge Nabari hofi yaddo ko tumure Nabari hofi orama ko fite Doni hormati enne galana hawala kangahe namarra faamu Nano semale kadi sabugo nankamne jalat imbogo tamu Silas kambia lafa kosiwa halite funanun bahe basa Turani hegun wanta hebisa ala kosan kamne namoko besa Doni hormati enne galana hawala kangahe namarra faamu Nano semale kadi sabugo nankamne jalat imbogo tamu Silas kambia lafa kosiwa halite funanun malwa hebasa Turani hegun wanta hebisa ala kosan kamne namoko besa Nabari hofi laftonan ko marge Nabari hofi ko janarge Nabari hofi yaddo ko tumurfi Nabari hofi orama ko fite Nabari hofi laftonan ko marge Nabari hofi ko janarge Nabari hofi yaddo ko tumurfi Nabari hofi orama ko fite Nabari hofi Nabari hofi